السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا قمي علموتا مقالا شقر كبجمتوتا درققوتا قمي درققوتا فتبرتوتا مقالا شقر حيوتا علموت هقنتوتا كتالي مقالا هندرة بكا كانت أرقمتن هرّا كتا مقالا كد ألمرّا بكا كانت تكوّل جينيب يوكا أجندا قدا أجندا أبتمان مجلسني مال هجّچuu qaba akkamitti deemuu qaba majlisni jechuun taa'uu osoo hin tahin dhaabachuu osoo hin tahin sachoohee ummata sachoosee hojii ummatarraa barbaachisuuf ummataaf barbaachisuuf biyyarraa barbaachisuuf biyyaaf barbaachisuu kan hojjatuudha majlisa jechuun. Majlisa jechuun majlisa baheetu magalee biiroo galee bahutuun tahin majlisa hojjatu majlisa gaafii ummataatiif deebii gaafatee argatu majlisa yoo gaafates deebiinsaa deebihuuf yoo callises deebiinsaa deebihuuf tahuu qaba majlisa jechuun. Majlisa yeroo jedhamu ummanni islaamaa ala kana deemu kan majlisa anaaf dhaabbatun qaba jedhee qoma isaa rukutatee gammachuudhaan bahee galu tahuu qaba jechuu asitti walitti haasa'uudhaaf. Yeroo asitti wal geenyu wanni nuti haasofnu leenjiidhaa fi karooraa fi gabaasa qofa osoo hin tahin hamilee ummata keenyaa, hamilee ummata islaamaa, hamilee magaalattii kanaa akkamitti akka barbaadamutti deemaa jiraayii jechuu waliin haasa'uudhaaf. Isiniin kuni hoggantoota kutaalee magaalaati. Isin jala hogganamaa hedduutu jira. Hawaasa bal'aatu isin jala jira. Dargaggoota isin jala jira. Dubartootatu jira. Ulamoota gurguddaa magaalaa kana keessatti ummata kanaaf barbaachisantu jira. Nuti yeroo hundaa gaafataa qofa osoo hin tahin gaafatee nama deebii argatu tahuudhaaf isiniin kun magaalattii kanaaf murteessaadha. Magaalaan bolokeettiif dhagaa qofaan ijaaramoo osoo hin tahin nama akka keessanii kanaan hoggantoota babbareedaa akkanaatiin kan kaayoo qabu waan bahuuf beeku, waan galuuf beeku, waan jiraatuuf nama beeku of keessaa qabaatee ija godhatee ummanni kun fuulduratti deemuudhaaf gammachuudhaan hamileedhaan akka deemu qabaachuudhaaf wal arginee yeroo tokko tokko maalirra jirtu waliin jechuun barbaachisaadha waan taheedhaaf. Kaayyoon magaalaa Shaggar magaalaa haarawaa kan ummata keenyaan ijaaramu magaalaa bareedduu miidhagduu magaalaa smart city taate qulqulluu namaan karaan ijaarsaan qalbiidhaan illee qulqulluu akka taatuuf magaalattii kana hundeessuu keessatti majlisni Shaggar kutaaleen magaalaa Shaggar keessa jiru hunduu gahee guddaa bahachuu akka qabu asitti walitti himuudhaaf jechuudha. Nuti majlisa yeroo jennu dur hajjiif umraa qofa hojii akkanaa qofa fakkaata. Majlisni hajjiif umraa qofa osoo hin tahin majlisni jireenya ummataa ijaaruudhaaf kan inni barbaachisu. Dur yeroo majlisa hin qabne keessatti dimtsaachiin isammaa jedhaniit majlisa argachuudhaaf iyyamaa ture. Gaafii yeroo sanaa majlisa qofa miti. Majlisa qofa osoo hin tahin ummanni islaamaa maaliif jiraataa jira biyya kana, biyya isaa akkamitti biyya kooti jedhee keessa jiraataa jira, dhugumumaan biyya isaati moo maqaa qofa jechuu akkamitti raggaasifna jechuudhaaf waan taheef gaafii keenya duraanii waggaa dheeraadhaaf gaafatamaa ture kan hiikatti kennu isinii kana jechuudha. Keessattuu kutaaleen magaalaa as keessatti argamu magaalattii kana keessatti argamu ijaarsa keessattis gahee qabaachuu, amantaa keenya bal'isuu keessattis gahee qabaachuu, tokkummaa ummataa eeguu keessattis gahee qabaachuu, dinagdee keenya bal'isuu keessattis gahee qabaachuu, beekaan wallaalaa beeksisuu keessatti gahee qabaachuu, dhiirriif dubartiin waliin akkamitti amantaan eeyyama, namummaan akkamitti eeyyama, kabaja akkamitiin jechuu beeksisuu, dargaggoof manguddoon akkamitti waliin jiraata jechuu ummata keessatti gadi buusu, qabaataaf dhabaan akkamitti wal bira dhaabbata jechuu ummata keenyatti gadi buusu, kanatu nurraa eegama jechuudha. Kutaaleen magaalaa keenya ba'aaf lixaaf kaabaaf kibbaa
kuraa jiddaatii kaasee hanga sabbataatti sulultaadhaa hanga koyyee facceetti gafarsaa gujeerraa kaasee hanga galaanitti naannoon kun naannoo yoo xiqqaatee jedhe osoo deemamee jedhe kiiloomeetirii 240 ol ta'u kuraa jiddaa laga xaafoo koyyee faccee galaaniin sabbataa galaan guddaa furiin akkasumas gafarsaan malkaanonnoon buraayyuun sulultaa fi mana abbichuu mee ilaalaa akkaataadhuma taa'umsasa sabbata yookaa ji'a goobanee guute wayii fakkaata jechuudha. Magaalaa naannoo kana jiru hunda magaalaan as keessatti jirtu kun hunduu majlisa shaggar fakkaachuu qabdi. Majlisni shaggar ammoo akkaataa shari'aan keenya itti eeyyamuun namummaan itti eeyyamuun kaayyoon dachiirra jiraachuu itti eeyyamuun yoo gadi baanee jenne ummata keenya qabannee ceesifachuu dandeenya waan ta'eedhaafi yeroo yeroon akkas wal arginee waan jiru waliin haasofnee karoora keenya walii wajjin baafnee waliin deemnee jechuun waan nu barbaachisuudhaaf har'a asitti wal geenye jechuudha. Akkuma asitti si waamnu eegaa yaa'ii waliigalaa darbe riiformii booda yeroo lama kutaalee magaalaa irra deemnee ilaalleerra nuti. Kutaaleen magaalaa naannoo kana jiranu hedduun isaanii gaafa duraa yeroo irra deemnuuf gaafa lammaffaa torban darbe keessa yeroo dhufnee isin daawwannu wal dhaba. Haa ta'u ammoo akka barbaachisetti hojjechuudhaaf leenjiin akka kanaa nu barbaachisa waan ta'eedhaaf hoggansa irratti ifaaf ifaan deemuudhaaf barumsi nu barbaachisa waan ta'eedhaaf baabul ilmi qabla alqawli wal amal osoo hin hogganin akkamitti hogganamaan dirqama waan ta'eedhaaf sagantaan akka har'aa barbaachisaa ta'e jechuudha. Sagantaan kun sagantaa ji'a sadiin itti fufuudha. Eenyuuf hoggantootaaf akka keessan kanaaf akkasuma dargaggootaaf kan itti fufu ulamootaaf kan itti fufu dubartootaaf kan itti fufu gadi buhee ummata naannoo keenya keessa jiruuf aanaalee magaalaa keenya keessa jirtu hundaaf kan gadi buhee kutaalee magaalaa hundarratti qindaahee akkanatti itti fufuta. Majlisa shaggar yeroo jennu majlisa rakkoo irratti hundaahe ta'uuma isaatii wajjin majlisa rakkoo hiiku ta'uu gochuudhaafi kanaaf qophii guddaa nu barbaachisa itti xiyyeeffannee hojjechuu nu barbaachisa walii gallee tokko taanee wal jaallannee afuura keenya tokko godhannee qilleensa gaariidhaan wal jaalala gaariidhaan walitti urgoofnee walitti mi'oofnee kaayyoon keenya tokko galmi keenya tokko waan ta'eedhaaf bakki deemnus tokko waan ta'eef gaafiin keenyas tokko waan ta'eef kanarratti xiyyeeffannee akka waliin hojjannuuf akka waliin deemuu dandeenyuudhaaf waan ta'eef kanaaf asitti wal argine baga nagaan dhuftanii ammallee irra deebiidhaan baga nagaan dhuftan majlisni kutaalee magaalaa shaggar keessatti argamtanu gumiin ulamootaa baga nagaan asitti nu argamtan Sheikh Abdul Latiif akkasuma Sheikh Nur Azzamaan gumiin dargaggootaa obboleessi keenya Usaamaa Abdussamad Hamid Nasir namoonni asitti argamtanu majlisa kana keessatti gahee guddaa qabdu shoora guddaa qabdu shoora guddaa taphachuu qabna hundi keenya tokko taanee harka walii qabannee akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan washabbaka bayna asaabi'ihi namni yeroo wajjinii wal qabatee deeme wanni tokko ba'aan ba'aa isatti hin fakkaatu dukkanni dukkana isatti hin fakkaatu rakkinni rakkina isatti hin fakkaatu waan ta'eedhaaf galatoomaa ulfaadhaa jazakumullahu khayran wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.